Masakan. Habo, ternyata nama tiga kapi. Yalla. Maal jidasa hiraqtaan maa Maal osoo anta leetu beektu hiraqtaan abdi xiyyaa kana amma akka godhu mala dheefatoo seemi. Isa bar malatti dhawuudhaa miti. Malatti dhawinee jirra bara amma isaa. Kanaafuu isa lubbuu dabarsu Akka goonu waan goonu akka gartee jawaajee goote san san caalaa godhu qabdaa. nuti boo bar ummata ibjibbee bar rabbi ummata gadi rabbi irraa bira wanni odoo Amma gaafa akka san jiru dhiiga dhiigaa kafala ammaan tana. abdiin kun nuti rabbi irraa dhageessa akka gartee jawaa akka furmaateen paan nama gartee qabanii mataa irraa haadanii ilkee irraa yaasanii gartee haffaaza namatti hidhanitti isan namatti hin jechuudha. Nuti fayyaa kana boonsineeti akkanatti biyyoo dhukkubee isaa kama geessine akkasitti wallaanaa jirra. Bootaan tun itti toltee kachiisu jira yookaan mana irraa bayyaru dhageessifadhu Mana fayyadudha. yookaan miyyoo sana biraa fakkeessu. Akka eenyu Waa lameen Biraan darbee. fageessitan. Haxiitti jettanii itti deemaa jiru anumaa beeka. Fageenyaa fi dhiyeenya keessaa waan sitti haliin qabu. Ati waan sila irratti haamuu qabu godhii taboodaatis itti deemna maaltu jira. Sigala. Akkana sigala ammaan. Naaf galaa jedha. Ilaa hanga yoomiiti asuma eessuma kana olqabnoo liigadha ajaan jeefte mana akmaatti noofu deemta ammas nuti. Mana kanatti. Akkamitti dubbisuun godhu deemta. Hundi kubsite. An gubbaa ajaa kana soo jiru liigada asii qabaan oolu yookaan sidhiiseen si biraa deema karaa hojiitti jaadde. Hojii jaati. Ibsa aboo habartaa dhagaye. Habartaa dhagaye. Waa meeqan dubbannu namni gartee adda waraanaa deemu yookiin kufuu yookiin kuffisuudha. Sigala. Waan gubbaa ajaa tortoraa kanaan akkatti liigadhaan nyaadheesee kutadha. Hundumaa asii ajaa sana holachisaa oltummaa laqana. Aboo Walloo maalimti foon namaatiin rakkoo nuti deddeemtu. foon namaatiin nuti hanii daa'u jibbinee jira hatala kana namni nyaatu jechuudha. Kun foon isaa nyaachuun bar summii bara foon isaa jeessa waan ta'e. Hayyeen akka malee. Amma immoo amma wanni goonu waa cimsinee karaan tana ijoolleen deemtee biyyoon deemtee galtee ajjirtii mire kanattis waan jira waliin dubbanneeti ergaa gartee isii hojii hundi hojjete jechuudha. Waan gartee silaa taa'amaatis gooneeti akkasitti jechuudha. Namuu hojii ta'e cimsinee itti fufuu qabna. Daawaa jajjabduu nu kan waan gartee irratti hojjennu nu kan ilaas gartee dhuufusaa dhiyeena nu godhin. Kanoo kana bar kutee jira kun bar waan faayidaa qabus hin qabu ban. Anammoo namni gartee naaf hin ceetu walii galu hin ta'in. Silaamaaniif walii gallaa. Dhaabtu dhagee Allah waraan kutee jira gurban. Faayidaa qabu gurban. Maraateetiif kan nama jiruufis rabbii nama kadhatanii badhu osoo bandee urri hangatee du'ee biyya insan jechuudha. Kun kadhatee raamata kadhatanii. Boqon nama du'u kumbar nama du'u. Ni du'a namni hundi ni du'a. Ni du'a garuu inni nama jiru kanaafuu kadhatee rabbi raamata haa godhuu jedhanii kadhatan san inni. Du'aa godhanii. Faayidaan qabu. Du'aa goona fira. Namni osoo gartee jiru du'aa hirkate bari yoo du'e illee warra jannataa jibeeta. Wala jana fira. Dibeetaa mire kana inumaa ati niin gartee heerumaa fi maalii miti wanni iccitiin na ati hojjetu jirtu akkuma jettutti ol hin baafnu haa jiraattu addubatti haasofna dhageessa kana maati hanquma jiru gartee hanga jirru bika hanga gartee labsisu nu oowwituudha irratti fayyadamna irra fayyadametis Isa kanarratti. fayyadamee Abbaa manaan godhadhu jechuudha. abbaa manaati abbaa manaa yoo rabbiin gartee gaa nama du'ee yoo rabbiin numa kaasa Wanta nama nyaasi jee jiru bar. qabdii Kan aboo nyaasi jee jiru abdi. Eeywa. qabdii jirus rabbiin numa kaasa Abdi dhagee. mee namni kan jiru olkee amma abbaa manaa ta'uu maal jentaa dibichi guddaan kun Ni fayyadee gaafa. Barmaaliin jenna maaliin jenna Isa haadhasini. Bishaan isa dhiisinarratti na hidhee jirta. dhageessa Samaasitti na nyamiti. dhagee mee yaa mee caasaa Ati nama dhufee. ammaan inni jedhu guddaa hameedha Malee waa isaa kun dhufnee. inni kun faayidaa siin qabu nama guddaa dibdee guddaa faayidaa hin qabne kana ijoollee gartee harkaa dalagaa beektu harkaa beektu taaseenes gammachiisu itti badan jedha Sababa barbaadadhu akka Ansaanis fedhu Ittiin haasanii ittiin. kun suni gizee dhufee qabeenya kana irraa furatee annullee Tani isa godhama. furaadhiisi kana maal gootam shabaaba laaladhu bismillaallee nama guddaadha kun. Shabaabni gizee dhufee akkanan isa godhe kana na godheeti na biraa deema iyya akkamiin taagisisan birratti Hin hafee. gootu haa. Laa nama santu na godhee na bira kutan. Hin gootu hin Namni ammaa hin jaada amanamu. wajji galtanii. Namni ammaa hin amanama wallah. Haati daree haa dhufu sunni kan jirtaa maal? Maal uffataalee Haati arra tana kan xiqqoo tana kan akkam goota. Xiyyaa laal beelaa qibaaba gara jalaa fakkaata. Bismillah gurraacha minaa misilaa guddina agartu. Nama guddaadha furaadhiisi hin taane. Arbinuu irra xiqqaadha. Wayi ittiin furaadhiisi. hafteera guddina isaa. Isin amma uffatteetti kaan safattee barba akkasitti Aadaa uffadhee tan kaana fadheerra ciisaa maaltu sin geet. Hayi ati kana nama jaalattee sila eessarraa jaalatte? Bakka irraa jaaladha somta balloo kana beektaa balloo kana seenaa isaa taarifa isaan dawwaa hunda kan qabachuun kitaaba tokko isa irraa galmeessee jira wanni irraa galmeesseef isa barnaa dubbii barnaa tana akhira gartee sanaataa isaatiin godhu deema sanaa isaa gartee kata umuraatiin godhu deema jechuudha maali jettee Nama kana isin ganaa naa akka dettee bira ta'e. nama mirqanyaa gartee makiinaa kan namni dachii bateetii jechuudha namni immoo biyya alaa taa'eeti balloo abbaa miskiinaa abbaa maarroo jedhanii fuudhanii namni immoo isa kana rakkoo sana fide jechuudha abduma isaan abaara kana haa tuffatanii harkatti inni galuu deema jechuudha ana immoo kan inni lubbuun harka kiyyan baatu jedhu kan ammas ciisee gartee
توري تجبرو ورابو انتادوتي خابا سايسا هاي Maaliif haa ta'u? باني زرنا ما مرتب Maal laa hin tayyee? Isiidhaafinim. Maaliif? Xiyyaa kan mirkanaan isaanii beektaa? Nama akka keetii kan nama akka isheen keessa nama niin jaalladha jaarsattee bira teessu kan. Sidhaa amma barbaadda jabaadhaan abdiin godamee ka keessatti harkee qabee jechuudha. Lafa nuu darbe malee nama gartee hojii akka keessanii kana hojjetu kana deemeeti fuudhee diinaa kan maallaqa fudhata jira. Nama ajaa'ibaa isa duuba jira nama gurguddaa meeqaa isa duuba jira. Atis cimtee itis ergotana akka midhiyyoon tun nagammachiisu qabda. An guyyaa arana biraa deemtirraa si duubaan jira bikka an jirtu hojiin jira jechuudha. Ammoo iccitii hojjaa seene hin dubbattu. Sheekha biraa dhaqee abdii kana waan kanaa. Wanni waan kana jeesu wayi ni beektaa? Yoo gurbaan kun asiin fayye isin paartii teenya iccitii teenya beekti. Kana iccitii teenya fuutee isaa dabarsiti. Isillee galaafatee ishii gubbaan isillee dhufee galaafatee achiin muka hunda galaafachuu danda'a jechuudha. Nama kana isin jaarsaan godhadhaa jettee kan nuti harkaa hojjechiisu jiru jechuudha. Akka tattaafattee laabbaalii baaftee. Isii kabira Faayidaa maaliif? Meetii meetii dhalaalamee nuti. Tali firraa dhiisi geelee walii gallu kana firraa dhiisi. Kana giseen deem maali faayidaan? Hin jiru qa. Lakki haa isa inni dura dhiisee isuma firraa dhiisee inni hirmata galeedha. Isa yoo dhiisee mana kanas ilmaan dhiisaaf qa. Amra geessanii waa waliin mana guddoo jiraati isa kana yoo baafsan taatu abarta. Inni dhagahu kolma gochiisaa nyaatee suqaan. Baasa kaa kanaan ajaa'ibaa jeesa ajaa'ibaa kan. Eessa baaftan amma eessa geessu? Achitti mana gartee siree faamilii. Mana raajii. Achitti jiru achumaa jiru bakka rafuusan gaa. Qulfina kennitu gaa. Qulfiin daganna ati waan hundi siree jiraata waan hundi qabdaati. Amma maafa kamsa irraa baatti. Hin baasurraa. Akkasi siinumattee beekadhu. Amiisa irraa baattee yaa wayeelesh irraa baattee taate siin allaqa. Siifin allaqa maayyee. Qabi qaba basa yalla. Qaba basa. Tiyuf. Basa tiyuf. Yalla tiyuf. Foto dibda. Ana sinin taa'u. Masih fokus dia fokus dia. Kan sebentar ya. Tak. Kunoga ballon abba miskina jechuudha akkanumatti osoo gartanii ijoollee qaqalloo shaashaa weewwee sana akka galeetti jechuudha guddaa akka gaaraa kun jechuudha kunuma irra baktiyee qalloo irraa kaafachuudhaaf arranta kunoo namni imaltuu deemee hundinuu arranta kunoo bakka inni ciisutti itti deebi'aa jiru jechuudha isaa jala ficaanu isaa gartee haala keessa jiru jechuudha. Adiyyaa turis kunoo haa milkooyitee baga rabbii gartee milkii tanaan isin gee jaatime du'aa godhaaf badala gartee isii arrabsitan badala isii abaartan irraa jechuudha. Isin gartee yoo du'aa gootaniif irraa wayyaa rabbiin baga gartee ta'alatti maara taasisan rabbi si haa milkeessu jechuun jechuun riskiidha. Akkam taa'ee faamtan malee jechuudha. Tu riskiidha jechuudha. Riskii qabannoo harkatee tan jechuudha. Riskii gartee qabannoo caaltuun harkatee tan jechuudha. Akkasumatti nu obboleetan hin jechuudha. Isinis imaltuu reetti garuu gammadee asii gammadee miree barnuti gammachuun teenya waan takka hubadhu waan takka hubanee miree ati dhugaa ammoo guyyumaatu kan siin gahin gartee guyyumaa gartee ammaa tana irran gahin malee guyyaa akka gartee waliin teenya gammannus dhufaa jira jechuudha. Waraanni keenyas habees akka jiru jireetti maqaa isin dhoyinu akka waliin habeenu jirti jirami akka teenya inshaallah wajjin haasa'uudhaaf qophii irra jirra. Iccitii jajjabduu bira gajjabeeffadhu bobbaa teetan bobbaa faffacaatun godhini bobbaa hojii teetan caalaa hojjettu godhi akka isaan akkasii hojjetan irra deddeebi cimsi gorsufadhu. Amma isii hortee jira dhalaan beektaa mara irratti wanta gammadee dhusuudhaatullee isiin tun jaarta kanamee akka gartee kaayotti eegatti inni kun isa kanaan erga barbaadde mana dhaluu fincaaniitis micciireetis akka sangooma godhe jechuudha. Sangoomseetiin jira jechuudha. Tuba akkam gootisin nama akkana. Ani maal jetti bari bara faayidaa qabuuni akkuma qofootti illee mana keessa naa ta'u maquma gartee jaartaan mana irra naa hojjaadha. Itti gartee tahee baamumaa alallaa sabreetumaan ilmoo ta'e irra guddifadhaa jecha jirti meesin. Intalka biraas siif guddisaa kana firraa dhiisi bismillah. Dhaluu fedha kaan irraa dhaluun fadhu bari irraa dhaluun fadhu ilma irraa dhaluun fadhu akkuma suuratti mana keessa akkanaa taa'uun barbaada. Lafa kana biraa siree faamilii godhachuu feeti subhaana siree faamilii irra ciisuu feeta. Isa kana dabartine qabeenya lafa qabda qabeenya kanaatti nam tokko fuutee ati akka nama Ameerikaa jiru nama fuudhuun fedhu qa. Fuutee firaa guyyaa inni waa godhate. Firraa qofoota fira dubee jeen ogus. Hin ba'u narra cimeen na gubbaan. Mee bakkuma irraa jaalatti nutti himee isa kana. Isa kamu. Bar jaalala isaan qabani. Akkuma suura mana keessaa naa taa'u waan ilma irra guddifachuu fedhaa yaani habiraa fidee akkan isa godhe kan namni kana godhu yaani shakkii qaba waan biraatti shakkii qaba. Isa jaaladhee bira taa'an jira. Maal shakkii qabda? Maal shakkii qabda ree? Duuba si qabdamati.
Isa kana amma yeroo namni isa kana ajjeefnee kabiraa heerume sunis amma yaani bar wanni nama goote sirraan deebuun hin oolamu. Aywa. Kamiin taagizee san. Dhugaa amma kanaafuu osoo ni jirtu osoo jaalatti taas keessa gadi bu'uun gisee biraa irraa hojjedhu. An jaalalan qabu sarara jaalalan qabu irraa borullee san fedhu hin jaaladhu. Laakkismee si bira jirtu keessatti malee hin jaalattu jechuudha. amma namni gadi wal kunu hordoftoota maal ta'e boo egaa kun akkuma gartee jechuun kun abdiin isin tuffattan gartee namni kun nama gartee kana jechuun adda taasisaa turtanii akkasumatti kun har'a waraana yoo qabadheetiin jechuudha mataan duraa dachaa jira haadhi jechuudha milkiidhaan galaa jira guyyaan gartee waliin teenyee hablaa goonee nuti dhiichisuu dhaafteenyus dhufaa jira jeetiin baga gurra ta'e isin buusa ani immoo na abartanii na peetan na ibtanii jechuudha galatoomaa ta'e jechuudha hundi keessanuu galata na biraa qabda warri na abartanii warri na ibtanii jechuudha akkasumatti kunoo ijoollee tiitaallee narraa abarinaadha narraa gartee ittiin muufatinaa ta'e jira nuti immoo isin jara kanaatu abdii ijoollee gortee waan akkanaatti hin jira jettan jechuudha ani garuu haqatti hin jira isin ammoo warra gartee isin nuti argamu kanaatu goddaama jira jettan jechuudha kanaas rabbi maa dabaasa baaqa jallaa isaaniiti waan ta'e meel asirratti hawaan qabdu dubura homu taphati. Akkasii hordoftoota keenya nuti waan gartee waan taane daradareedha viidiyoo duratti banna malee waan hojjennu duubatti hojjenna kanaafuu nagaya isinitti haa ta'u nuti immoo akka isin nu arrabsaa jirtanitti akka isin nu abaartanitti nutillee isin nabaarro jiraadhaa nuti isaa isinirraa jiraannu nagayatti isin ijaa. Abdii kun nama kanaati nama gadi tokko haqarratti irraa jira malee. Abdiin nama gaariidha hin arrabsinaadha waan taane hin hojjetu waan ta'u maleedha. Kanaaf wanni kun nama gartee haqarratti haqarratti deemaa waan hin taane dalaguu waan sirrii dalagaa abbaa feetan jaalatanii jibbitanii waanuma ta'u dalagaa hin jiru. Meetii maal sirriitti ta'u? Kaan saniifu maaltu na lolchiisaa maaltu akka ta'e wanta na goosisaa eegan mana isaa kana dhufee isa kana dhamaasee isa kana jasbeessee sirriitti godhee mana kana teessisee fi akkuma qofatti mana kanaa taa'uuf jechuudha. Abdii ammoo waan ingis takka loluu fi namni waan namarratti hojjedhee narratti hojjetamuu hin ooluufin abdii dubbadha malee abdii nama gaariidha jechuudha nama kabajamaadha. Isumaan mana kanaa ona fidee isa galatoonfachuun qaba jechuudha. Galata san booda garaariin loluun jechuu maaliif afaan maalitti dubbachuu jira jechuudha malee. Sanifu warri ammoo fi wal kan deebi'u minaan min jettanii haasofitanii abdiin nama kabajaa qabu nama gaariidha haqarra deemaa jechuudha isumaa uka manuma kanaa una fidee kabajaa guddaa narraa qabaa jechuudha sanifu warri abdii ammoo abdii tuyxanis hin tuqinaadha abdii nama haqaati ammoo warri na abaaraa jirtanis galatooma kana eebbistanis galatooma ammoo